Nageenyi fi jaalalli Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Obboleewwan koo akkam jirtan, akkam bultan, akkam sa'aatii kana geessanii bakka jirtanitti nageenyi Waaqayyoo isiniif haa ta'u isiniin jecha har'aa gara Itaalam miidiyaa irraa gara Caalii miidiyaa dhufee jira. Akkamiin nu simattu isiniin jedha. Kanaaf duraan miidiyaa kanarratti kan hojjechaa ture Itaalam miidiyaadha. Amma gara Caalii miidiyaan obboleettii keessan Caalii miidiyaadha kan isin wajjin turu amma booda. Didaa yookaan Itaalam isaanis ni jiru eessa dhaqanii hojjettanii amma booda ginne kan miidiyaa kanarra turu ana jechuudha. Ana Caalii miidiyaadha. Kanaaf na hordofaa isiniin jedha obboleewwan kooyi. Akkamiin gara na dhufte warri jettan immoo itti gaafii yoo qabaattan koomentii jalatti na barreessuu hin dandeessu. Gaafii keessan isiniif deebisuudhaaf qophiidha isiniin jedha. Warri haarawaa taatan sabiskiraayib gochuudhaan, warri turtan immoo laayikii gochuun sheerinaaf godhaan isiniin jedha. Na jajjabeessaa. Har'arraa jalqabee kan isin wajjin turu an obboleettii keessan Caalii miidiyaadha jechuudha. Yookaan Caaliidha jechuudha obboleewwan kooyi. Kanaaf anis yuutuubiidhaaf haarawaa waanan ta'eef na jajjabeessaa. Jabaadhu naan jedha. Akkan jabaadhee irratti hojjedhu miidiyaa kanarratti waa hedduu hojjechuudhaaf qophaa'ee jira. Yoo isin na jajjabeessitan jechuudha. Kanaaf asirratti wantoota adda addaa hedduu walirraa barannaa asirratti hojjechuudhaaf qophaa'ee jira. Isin immoo na duukaa bu'aa isiniin jedha. Har'arraa jalqabee ani isin wajjin turu an obboleettii keessan Caalii miidiyaadha isiniin jedha. Bakka dogongorri jirutti yoo jiraate karaatti na deebisaa, na sirreessaa isiniin jedha obboleewwan koo. Har'arraa jalqabnee wal haa barruu. Ana kan isin wajjin turu Itaalam miidiyaanis ni jirti. Karaa toora miidiyaa ishiitiin hordofuu hin dandeessan isiniin jedha. Kanaaf har'aaf kanuma fakkaataa. Har'arraa jalqabee wantoota babbareedaa asirratti hojjechuudhaaf qophiidha. Isin immoo laayikii, sheerii, sabiskiraayibii naaf gochuudhaan na faana ta'aa isiniin jedha. Bakka dogongorri jirutti immoo na sirreessaa isiniin jedha obboleewwan koo. Isinan jaaladha, isinan kabajaa. Nagaan naaf turaa, lafa nagaa naaf oolaan isiniin jedha. Turtii gaarii. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan naa turaan isiniin jedha. Kanuma jechuudhaaf wal haa baran.